आशमा कमल तन सगंता बीबीसी आफान रोमोरोबी गलगलाए गले हमनो निमोच माफ इंजिल दो तग्राय अरका मगाल सेने कबे तिलाली बला तो चुहिमन येदल जेना लाबसर करब्यालो ओदो मोइचा सनिति हिमोन दुफे अद्दवराना हुंदति लोलच मागा गेसुन बुआवन अजाइबो गलमेसाजर गबा सबल्ला कमना एरोबियोन लिताले मिलेनिसानी अकबहान वतवाता जरनितमो मिनिस्ट्री दिमाला चाइना इथोपिया दावतनिरु मालिफ तौदंदा गाफनेरा वेररी कोविड एचआईवी एडसिन अकगदगतम गोडेरा ये फनो दबो दोंते सोदा गुद्दा तुरे सोदा सिचुनी के सतु दबले फया दफनीतो नमोनी कोनी ओफिसानिति साकल उम्मा गुद्दा कबवानते वाहे गोस वायरसी ओमिक्रोन जडमे मोगाफमे वांबेकनु फिकानिस कबना अम्मयुताना इसिनिव देसम ubunoni na genya federala fi kan magala sine kabe tilale bala to chusani motsumani ethiopia galgal kana hime finchiltone tigray magala kana baati ha gaye darbe ture kan totan amattisan human dubanne ergamnistre mu mi abi ahmed re urana tibbani hamle urana ka kaw kanbse motsuman bake won amadurati pelle fin qabamani turan to chun milkayna guddu argacha jiraachu himera guyarobi media lebe ke safif sakan kenan ministry tajajele communication motuma dr lagasatullu मगालो तगाशना फिशावरो बिद डबलते दोवन जोतान तो अन्नोरा यत्सबिया जला गलनी रुजडन येदल जेना लाबसर करब्यालो यागर लुना ओदो मोइचा सनित हिमोन दुफे दुली तोकुमा सबोता बियाफ मिनिस्टर मुमे केन्या नो गनम अद्दवराना हुंदत्ति लोलच मागा गेसुन गुयोता मुरासा केसत्ति बुआवन अजाइबो गलमेसाजर हाल मकनानिस अद्दवराना गाशना रत्ति रायान तिसबिया हमने अड्डा मारा मिलिशा ना निच्छा फी फानोन वलिंतून बक्के दिन निकाबते तुरे आर्बित आकात डाबो फी मगाला गाशना फी बक्के वन कुन्नेनित हवासना नोडरकम सीसुन दहनो जारे दीगुरन दानिर ओसो गागाम ने लुब्बू फी कबेन्या हिद्दुमना ने मुदतीन दानोन दीगमेरा अड्डा कनत्ती मिशाले वराना उम्फा वालो फी गुरगुड्डोन लोल्तो तमोतुम्मा बोजिया मनिर लोल्तोनी चोप्या बकमुर्ते स्तुताते गाशना तो अचुन इस फिंचलतों ने तिग्राई लालिबला सकोता वल्डेया फिदसे तोतन आकगर लकिसनिफ डांडी कंसा कुडा जरनेरु आंगांकुन ओडुंकुन अगाहम वर्डोफे मिनिस्टर मिसोमा मगाला फी बुराले मिसोमा इथोपिया फुला फेसबुक इसा गुबाति वांबरेसेन मगालांगा शना गमलितान गोंडर किब्बा गमबहान वल्डेया काबा लालिबला कसुमस गमकिब्बान वगलतेना कंदांगेसितु थौफी बक्का मुर्ते सितु योकिन स्ट्रैटेजिक थौ शेहिमे डॉक्टर लगसान इब्ससानी रान डबलुन अद्दवराना वरइलुफी गम बहानिस वरान नेमोतुमा मिलकाय ने गुरगुड्डो अर्गचुहिमन बोरइलु गंबार ये जामा दगोलो वरइलु गन्नते फिनकरा अद्दवराना वरइलु अमो जामा दगोलो वरइलु गन्नते फिनचोफतुफी मगालान अकासा तुम सराया तिसबिया हुमन अद्दाफी मिलशा अमारा አከሱማስ ፋኖቲን ጉቱማቲ ሐርከራያት ሰብያ ጀለገለኒሩ ሻዋሮቢቲስ አርከዲና ጀላባቴ ቱአኖ ሞቱማ ጀለገልቴት አደወራና ባሃናሞ ራያነት ሰብያ ሁምኒ አዳፊ ሚሊሻናፋር ዱራኑ ናኖለ ዲናን ቀበመኒ ቱረኒፊ ብልሰባሃን ካነነከ ካሳጊታ ቡርቃ ዋሂማ ጪፍቱ ድሬሮቃ ጪፍራ አላሌ ሱሉላ ጉቱማት ዲና ጀላባኡን ቡልቺን ሰናኖ ባከሳት ዴቢዩን ኦጂሳው ጀቻጅራ እንጂፈነው አደወራና ሞቱማን አርገደ ጀዴ ካነላቺሱን ጋማ ፍንጅልቶ ቲፒኤልኤፍን ወንቲያን ጋማት ጀረመንጅሩ बीबीसीनिस कामोला बर्राहिम मरकने फन्ने गमकानिन हुमनिब साइटो प्याफिंचिल्टोनि टीपीएलएफ मद्दा निसाइडा तकजेरति हालेलांकिलेन सारावतेरे जेचुन इसायमतन सोबजेचुन हिमनचकुफिसेरा दुबीमान टीपीएलएफ गेताचोरादा गुयाकेपतातुरे हिदान हुमना इबसा तकजे हालेला मेरे जेचुन ट्विटरि गुब्बा कंबरेसन गुयार रा गुयान एडसिया दुनिया दतमे ओलेरा एरगे एडसिन रोजल कबाफ गबाफ मे व गाफुर तमतोस अम्मस याडो दुनिया तिजेरा दाबते बियो तगमतो मनी दिम एडसिन रतो जतु यूएन एड्स कनाफ बियोनी वेरर एडसी व गोत सगल बोडा बरकोल माव सोडोमति तोचुफ हुडा वंजिरन अकफुरन यूएन गाफतेरा गुयार रा कना सबबे फचुन कन गाफ ने हो गनान बीरो फया ओरोमिया डॉक्टर मंगिस्तु बकला ओरोमिया के सफचा टीम वायरस इचा टिका ताजरा जडु कसनसाय निसा टिका चाजरा गरु रेटिन नितिन टिकाचा जरत संतु बाये अकसी कनी नमगमचीसु सीमोति वन्नोड मानी सुदाफी लकोफ समा इफ सुदाफी बाये नमन कोफसु गरु वन्नो साय रचाजरा
yeroo dhagara yerootitti garuu dhaabbanni fayyaa addunyaa akka baasutti saffisa hirrina tatamsaa'ina vaayirasii dhibee HIV/AIDS kana walqabate biyyoota dhaabbatanii jiran keessatti kan nu madaale. Dhaabbachuu jechuun rachaan jiru jechuu odoo hin ta'in haalli inni itti rachaa jiru san parsantaa baay'ee xiqqaadha. 17 gadiin rachaa jira waan ta'eef isa reetii isaatiif malee rachaa jira. Amma tatamseenni isaa reetii isaa meeqa yookiin immoo parsantaan ibsuu hin dandeenya? Yaa'u insiidansii jedhama 0.59 duwwaa tuqaa 59 akka naannoo keenyatitti. Hojii gaariirra kan jiru Somaalidha. Somaalit taane kibbaa 3ffaarra kan jiru naannoo Oromiyaati. Akka biyyaatti jechuudha. Isaantu hojii hojjetamaa jiru xinnoon dursa malee akka biyyaatitti sadarkaan tatamsaa'ina dhibee kana. Sadarkaa 3ffaarra jirra jechaadha akka biyyaatitti. Erga koronaa vaayirasiin dhufeessi dhukkubsattoonni HIV akkasumas immoo dhukkubichis xiyyeeffannoon arganne ilee komiin ka'u jira. Tarii sarratti deebii keessan hin barbaade dooktar. Xiyyeeffannoo dhabuu odoo hin ta'in sodaa guddaa ture. Sodaa jechuun keessattuu dhaabbilee fayyaa dhufaniitu namoonni kun ofii isaaniitiif saaxilamummaa guddaa qabu waan ta'eef irratti dabalataan immoo COVID-19 oonu qabee lubbuun keenyaa fuudhiisuu danda'a akka jedhu saniin dhaabbilee fayyaa dhufanii akka durii san qoricha fudhachuu kunuunsa isaaniitti fufuu irratti hanqinni ni jira. Addaatiinis hin jira. Kanaan walqabatee kana fooyyessuudhaaf har'ayyuu dadammaqiinsi kan uumamaa jiru qoricha isaanii akka fudhatan. Kakaasuudhaaf hubannoo hundaaf jechaadha malee xiyyeeffannoo dhabuu muti. Tole guddaa galatoomaa Dr. Mangistuun. Galatoomni ishi. Sagantaa BBC Afaan Oromoo caqasaa jirtu oduuwwan gaggabaabaan sinitti himaa dhaabbanni Twitter sagalee deeggartoota mootummaa cuucaa jira isa jedhame balaaleffate ibsa dhaabbatichi BBC ergeen nuyi siyaasarraa walabaa jedheera. Guyyaa kaleessaa dubbiimtuun ministeera muummee Abiy deeggartoonni TPLF dhaabbaticha keessa jiru jedhanii himatanii turan. Boombiin bara waraana addunyaa lammaffaa osoo hin dhoyin har'a ga'e jarma magaalaa Munikitti dhoye namoota 3 miidhe tokko akka malee miidhame. Boombiin bara si harki caalu osoo hin dhoyin akka jiru ogeeyyiin himu. Oduu biraatti hanca'a akaakuun koronaa vaayirasii haaraan moggaasi Omikiroon jedhamu kennameef saayintistoota Afrikaa kibbaan jalqaba erga adda baafamee booda amma biyyoota garaagaraa keessatti mul'achaa jira. Biyyoonni vaayirasichi keessatti argame hedduun imala biyyoota kibba Afrikaa irra godhamu ugguraa jiru. Waa'ee gosa koronaa haaraa addunyaan irratti haasawaa jiru kana Ameerikaa magaalaa Waashingtan DC'tti nurse praktishinar ta'uun kan hojjettuu fi COVID irratti xiyyeeffachuun gama miidiyaa hawaasaan barnoota kan kennitu Alfiyaa Gushaahasu. Dubbisneerra. Omikiroon kan jedhamu vaayirantiin COVID-19 kana waan agaamaa akka beeknu hedduun illee jiraachuu baatus waan xiqqoo beenee jirra. Kunis vaayirasiin kun akkuma reefu dubbatamaa jirutti first time kan argame sadaasa yookaan November 24 keessaa 7 jechuudha South Africa laboratoorii keessatti argame. Vaayirasiin kun kaqaraa irra wanni addaan jiru vaayirasiin kun uf jijjiiree hedduu yookaan mutation ta'ee dhufee jira. Baay'ee transmissibleedha vaayirasiin kun jechuun namarraa namatti biyyarraa biyyatti hedduu daddarba hanga ammaa keessatti. Biyyoota 20 caalaa irratti argamee jira. Mallattoo namoota irratti agarsiisu fa'aa wajjin walqabatee gosoota amma dura argaman irraa wanti adda taasisu jira moo waluma fakkaata? Ka ammaan dura akkuma reefu jennetti vaayirasiin kun egaa jalqabee waggaa 2 ta'ee jira. Waggaa 2 kana keessaa vaayirasii mutation 4 arginee jirra. Mutation beetaa, mutation alfaa and then delta. Amma immoo kan Omikiroon dha. Yeroo ammaa kanatti alfaaf beettaan dagasin miidhaa waan hin finnee fi hedduu naasamu garuu deeltaa 99% kan amma argamaa jiru deeltaa dha. Amma mallattoon amma Omikiroon fidu kun hedduun addaa hin jiru waluma fakkaata. Qofaasisuu, mataa nama dhukkubuu, qaama nama ho'isuu. Kana garuu wanni gaarii hanga amma wanni jedhan keessaa mallattoon Omikiroon. Vaayirantiin kun kan fidu mild symptom jedhama. Hedduu nama hin miidhu. Kaqaraa amma deeltaan kun nama miidhaa, nama hedduu ajjeesee jira.
Omikraaniin kun mild symptom namarra geessa. Hedduu hospitalizii namni hedduun hin taane mostly namni manumaa ofitti taa'ee treatii godha. Ammas dhukkubni kun immoo ammaa Omikraan kan jedhamu kun ijoollee warra yaangi qabata warra umriin isaanii hedduu nama guddaa hin taane. Garuu kana jechuun dhukkubni kun nama hin miidhuu yookaan nama hin ajjeesu jechuu miti. Wanni hanga ammaa beenu hin jiru torbaanuma tokko keessa. Torbaan lamaa fi sadii keessammoo waan hedduu barachuu dandeenya jechuudha. Galatoomi guddaa ulfaadhu. Hayyee sanillee waan affartaniif galatooma. Ministeri dhimma alaa Chaayinaa Waangiyuu guyyaa har'aa Itoophiyaa daawwataniiru. Daawwannaan isaanii kun yeroo waraanni kaaba Itoophiyaatti hammaatee fi biyyoonni lixaa lammiileen isaanii biyya akka ba'an wato'ataa jiranitti. Aangawaan olaanaa Chaayinaa kun ministeri muummee Abiy dirree lolaa waan jiraniif ministeri muummee isaanii fi ministeri dhimma alaa obbo Dammaqaa Mokonnoon dubbisaniiru. Aangawaan kun Finfinnee dhufuun isaanii mootummaa ministeri muummee Abiyyiif deeggarsa qaban mul'isaa jedheera ministeri dhimma alaa Itoophiyaa. Yoona Finfinnee dhufuun isaanii maaliif ta'u mala jechuun Habtaamuu Xibabuun ogeessa dinagdee Dr. Guutuu Teessoo gaafateera. Chaayinaan bara Itoophiyaa imaanuudhaan hariiroo siyaasa dinagdee Itoophiyaadhaa wajjin qabdu meenteen iddoo isaatti eeguudha. Kan biraa immoo isumarra dabarsee yeroo rakkinaa akkasii kana keessa hariiroo kana jabeessuudhaaf wanta godhu kan fakkaatu carraawwan dinagdee Ameerikaadhaaf Awurooppaadhaa wajjin qorraa dhufe kanatti adda durummaadhaan fayyadamuu barbaaduun Chaayinaa jira. Hariiroo daldalaa kan akka agawaa fa'i wajjin wal qabatee jiruun Ameerikaan Itoophiyaa haqamtu gochuun ishee yaadatama. Isa kanaaf oomishoota baay'ee kana kan oomishanii gara biyya Ameerikaatti ergaa turaniidhaaf tolee warra Chaayinaati. Kanaaf egaan dhaabbilee Chaayinaa kana oolchuun baraaruun dirqama Chaayinaati. Tokko Itoophiyaa gargaaruu dinagdeen gargaaruuf utubuu kan fakkeessuun dhaabbilee ishee biyya kana keessa jiran gargaaruudhaan alkallattiidhaanis oomishaalee kanarraa hidhata dinagdee kanarraa fayyadamuudhaafi hojii Chaayinaan gooteedha jedhee ilaala. Akka nama tokkotti kan biroo kallattii siyaasaan yoo ilaaluun barbaachisa wanta kanaa faallaa siyaasa Ameerikaarraa qaban mul'isuudhaaf yeroo kanatti Itoophiyaa wajjin jirra mootummaa Itoophiyaa wajjin jirra gargaarsa barbaachisu gochuufii dandeenya kan jedhu mul'isuudhaaf wanta isaan godhaniidha yaada Raashaan siqan waanuma akkasii kan ishiin mul'isaatu jirtu. Kanaaf political controversy political polarity'n Ameerikaaf Chaayinaa gidduu jiru dirree inni irratti calaqqisiifamu tokko akka carraatti addunyaa kanarratti bara 2021 jiru kan argame biyya akka Itoophiyaati. Sochii yookaan immoo hariiroo Chaayinaan biyyaalee Afrikaa wajjin kana namoonni qeeqanii jiru jechuun mala biraatiin yookaan immoo gama dinagdeetiin biyyaalee Afrikaa koloniifachaa jirti Chaayinaan jechuudhaan kan qeeqanii jiru. Yaada akkamii qabdu? Biyyaaleen Afrikaa hoo hagam fayyadamaa jiru akka walitti dhufeenya Chaayinaa waliin qaban kanatti? Baay'ee dubbii dhugaadha. Kaayyoon Chaayinaa karoorriif tarsiimoon Chaayinaa waggoota 30-50 qabdu tokko harka guddaa kan ta'e yookaan immoo significant percent uummata ishii biyya Chaayinaatti addunyaa irratti tamsaasudha. To'annoo dinagdeef to'annoo siyaasaa jedhuudhaaf. Biyyoota yookaan kontinentii isheen irratti xiyyeeffattee jirtu keessaa tokko biyyoota akka Afrikaati. Kanaaf dinagdee Afrikaa keessa jiru olaantummaan qabachuun kaayyoodhaaf dhimma Chaayinaa isa jalqabaati. Kun akkaataa kanatti hubatamuun baay'ee gaariidha. Dhaggeeffattoota keenya sagantaan BBC Afaan Oromoo roobii galgalaa xumuramutti jira. Badhaasa atileetii waggaa addunyaa kan WA yookiin immoo atileetiksii addunyaa irra taasifameera. Atileetii Fanaasan Milkoofnee, Eelen Toomsan filamuushee odeeffannee irraa sagantaan BBC har'aa xumurameera. Kan isiniif dhiyeessan Mayyuttaanadhaa. Kan isiniif qopheesse Eliyaas Mulugeetaadha. Boroo walitti deebinaa. Halkan gaarii.